Harka fuuni akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordofsota qophii televizyiinii waldaa qulqullootaa sagantaa afaan Oromoo. Kun qophii keenya qophii galaa sanbataati. Egaa qophiin galaa sanbataa keenya imala ishii addaan kun ammas gara keessan qaqqabaa jirti. Ammammoo yeroo keessummaa sanbataa itti isiniif dhiyeessinudha. Akkuma kanaan dura keessummaa keenya affeerree istuudiyootti wal agarree jirra. Isaan wajjin turtii taasifna. Egaa jireenya isaaniirraa isin immoo waa hedduu barattuuti. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraadhuma keenya baratameedha. Nu faana tura. Egaa hordofoota keenya keessummaa keenya qabannee kunoo istuudiyootti argamnee jirra. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan akkuma baratame ammas affeerraadhuma keenya keessummaan keenya har'a obbo Haftaamuu Zawuduuti. Haftaamuu Zawuduu eenyu inni maal hojjate waan jedhu kana hunda isumarraa kan dhageenyu ta'a. Haftee siin jedha moo isiniin jedha? Siin nama jedha. Anaafis santunaa salphata sii jechaatu maasaba bakka nagaan dhufti. Bakka nagaan. Tolee egaa keessummaa keenya nu taate yeroo kee aarsaa gootee dhugumaan iddoo kanatti waan nuuf argamteef maqaa hordofoota keenyaatiin guddaa galatoomisiin jechuun barbaada. Kunis galatooma. Haa ta'u. Mee haftee ijoollummaa keessatti haa deebisu dhalootaaf guddinni kee garam ture? Okay, galatoome. Anis kan dhaladhe naannuma Oromiyaa keessatti godina Baalee aanaa gololchaa amma godina Baalee Bahaa jedhameera. Aanaa gololchaa ganda Booraatti jedhamtu qotee bulaa keessatti hin dhaladhe. Haa ta'u haftee sana booddee mee kallattiidhaan imalli koo inni guddaan si wajjinis turtii taasisuu kan fedhu yeroo yuunivarsiitii dabarsite bara 1997 akkas naannoo san akka yuunivarsiitii seentii odeeffannoon qabaati. Yeroon sun immoo xinnoo yeroo rakkisaa ture. Tajaajila achi keessa tures tajaajila dansaa akka ture dhagaheen jira. Mee barasan nu yaadachiisi akkam ture yaa'in mooraa yuunivarsiitii ati keessa turte? Dhugaa dubbachuudhaaf yoo. Baadiyaa irraa kaateetti yeroo gara yuunivarsiitii galtu yaa'u tokko jireenya haaraa bakka haaraa maatii haaraa baratta. Gara yuunivarsiitii yeroo deemu sana yaa'u gorsa adda addaas obboleewwan irraa maatii irraas nu kennama of eegi dabtara keessa namatti hin kennini akkana akkana jedhanii baay'ee nu shakkisiisaa turanii maatiinis keessattuu haateetiyya. Bakka gara yuunivarsiitii sana yeroo deemnu garuu jalqaba irratti shaanxaa keenya mana haaraa irraa fudhataniiti ijoolleen yuunivarsiitii. Jalqabaachi turan baay'ee dinqaban maaliif chaantaa keenya fudhatan nurraa fudhachuudhaaf akkasii shakkii akkasii akkasii tureeyyu sanii booda garuu yuunivarsiitii keessa dormii eegan qabsiisaniin booda galgala gara bataskaana sillaasee ture achi baardaar yuunivarsiitiin ture achitti nu waamanii miila kophee nurraa baatanii miila keenya dhiqanii miila keenyas dhungatanii akkasitti nyaata nu kennanii barumsas nu kennamee waldaa qulqullootaa kan jedhamutu jira turtii yuunivarsiitii keessan keessatti. Barumsa mana amantaa torbeedhaan isin barsiisa. Isinis immoo amantaa keessaniis akka cimtan barumsa addunyaa keessaniittis akka cimtan kan isin taasisu jedhanii nutti himan waa'ee waldaa qulqullootaa jechuudha. Saniin duras immoo yeroo barataa dilbataan turanii hamariis akkasiin gurgurratu obboleessi kiyya hin tajaajila ture hin beeknu. Galii hamarii matseetii fi malakatiis akkas sanbatti murteetiitti namootaaf naannessinee gurgurra turre jechuudha. Naa yeroo turtii yuunivarsiitii san bara 1997 seene yeroon sun immoo rakkoo ture akkuma biyyattiitti filannoo ture jeequmsa baay'eetu ture bakka bakkatti keessattuu naannoo Finfinneetti yaa'u rakkoo ture. Yeroo firashii seennu sanis turreetti seenne naannoo gurraan dhala 27 galle jechuudha. Seemistara lammaffaa isa jalqabaa irratti jechuudha. Haga Waxabajjiitti. Barattoota naannoo san duran dursan san wajjin siinirii wajjin turre saniin booda isaaniin bahanii yeroo isaan bahan immoo yaa'ii mooraa san immoo namni hoogganu hin jiru jechuudha. Firashii taaneet naannoo haga fulbaanaatti achi turre ji'oota shanan san immoo yeroo achi turre sanitti mooraa san hoogganu yaa'ii mooraa hoogganu barbaachisaadha. Keessumaa namoota tokko tokko filataniiti akkuma wagguma tokkoffaatti gara hojii raawwachiisaa yaa'ii mooraan ta'ee jechuudha. Turtiin yeroo san jalqabee baay'ee yeroo maalummaa kiyyatti beekee waa'ee amantii kiyyaa waa'ee biyyattii kiyyaa waa'ee amantaa ortodoksii tajaajilli ishee maal akka fakkaatu akkamitti akka tajaajilu qabnu mooraa keessatti waa baay'ee argadheen annis obboleewwan guguddoo turanii amma hanga monokosee kan ta'an abbaa walda Gabreel kan jedhaman amma Ameerikaatti. Dabra Libaanositti munkusinaa fudhatanii kan achi deemanii gadaamii wayii amma achitti Ameerikaatti dhaabannatti barteetti kan inni beekamanii isaan turan bakka nu barsiisan jechuudha. Yeroo sanitti
ያው ቱርቲ ባይ ጉዳ ቱሬ ከሰቱ ሰንከሳ ከንካሱን በርባዱ አኒ ተጃጅላ ካን ተጃጅላ ቱሬ ግንኙነት ሰጀል ሰብቁን ነምቲረቲን ተጃጅላ ቱሬ ሰብቁን ነምቲረቲ ሞያ ወለት ድፈኛ ጆሌ ሞራው ጂን ወለት ድፍታ አመንታ ኦርቶዶክስ ይረቲ ሞ ወረ ሸክቶታ ወጀታኒ ረቲ ሲኒ ወጀታ ከራብራቲን ሞ በረቶንስ ሞ አባ ጋቢያ ከቀበተን ጭምና ኒሮ ቱርቲ ሳኒ መነበሩም ሳከ ሰቲ ገረ ፈደፎኒ ተከንዴም ከንጉርሱ ከንቲክሱ ውጅውጎን ከነ ከነጀቱዳ ሰንረቲ ባይናን ውጀቻ ቱሪ ከነ ውጅ ወልቀበቴ እንደም ሚሮ ተኩ በረ ደሰገል ሰገል ተሚ ሰደቲት ቦንኬ ሰይደሙ ቢየ ናይጄሪያ ረድፈት ሸክች ሸኩማ መጋላ ባህር ዳርረት በርሲ ሱዳ ፍራጂን ወጀዳ ከንሚለዛ ሆኮሉ ሚለሳ ነንፈይሳ ከን ጃማተ እስሞ ነን ላልቸዴ ሪክለሚ አደዳ መጠሰን መጋላ ከይሰተቹ ሰኒም ቦደሞ እንት ኩን ሐራተ እቹ ነፈቹ እና ቦንኬን ኩን ፈይራዳኒ ንማይሮሰን ቀርሺ አደዳ ነሞታፍ ከኑ ዳንጀ ጃንጎ ኩን ኩዳኒ አጎን ኩደ ዲግዳማት ከኑ ዳን ነሞት ያደሰን አከፉደተን ገረ አዳዳ ተከሳን እንጊ ነሞኒ ማጋላሳኒ ባይና ኦርቶዶክሲ ዋንታ አኒፍ አከሰልቁማን ሴነን ቀርሺ ከኑ ዳን ወንቶ ተከሲ ወጀተን በረቶኒ ሞራ የሮሰን ጀረን ገሩ ባይ ኡጂ ጉዳው ጀኒ ማጋላ ዳፈቹዳ ከሰቱ ማሊኒ ያው ሀገ ሞቱማ ናኖ አማራ የሮሰን ቡልቻን ፕሬዝዳንቲ አያሎ ጎበዜ ቱሬ ኢሳብራዴ ማኒ ታየምሲሰን ማልጀራኒ አየምሲሰኒ ኑቲ HIV AIDS ra namonya coffee egan gorsa kenina yedanit stadium itayam season garu duba sayro lallu barum sabra barsi sudaf sanin bodo demnit warri ujira wochi sa moratan abuna barnabas ya warjumani sanin rurabula manjirani ubudan isan dubisne dimkun dim mahama wantef walittibu insas wan fidu dandauf namota kanaw yeman motumma kanaw yeman ji mare chukamna ya de ufe sanin bora demne namoko dala matani mari anni bulchi sa motumma ananno jinje chudisan anisa kata sa yrosan wajin ture malga fanne isan barum sa HIV namonna chisara achira ko fegan barsisu ni dandau notisin senna akana ma krisana to ko takalami to ko senne barum sa ni baranna wo sangaru barum sa sange daranit gara amanta tifidan rakkotu umama ennit tigafata umma kanin fudattani yenne sanin boda mal godani bulchin sinano erosan jiru waamanit marisan jara koreisan jechu wan bonke kana antana godan jechu ero yada kan tikanan waya amanta kol kasnan rakot sunirtiga jolen university pedarra jiranis worri colleges worri police gafacharani dalatan nanno kanas dargaggonis jolle sambata maris gafacharani inimi kun rakko brake sesengal chairani sanin boda mal godan yada sani gederanit ganda kuda jak jedamu jira mangala bar dar ke satchu da ganda sanke satti adarashi gudda wi kan itti barsi santura adarashi santi gedaran sanin bode chu stadium ira garasi itti gedarame sanin bode gedaramu sas dagenye ani bode malgoni morma kenya rakri hiknet senne chu lachkes namota sanke sa namotorwa dore ani senne tore chu na mobile samsung gi wejira antena qabdi yo yadatte yerosan samsung gi san qabanne an fundura kanati tae namicha wayitu barsisa waye illalla wachu waye henok barsisa na bars barumsisa antena mitani bodo giddu dan barumsa dabeti kadanna gaggesnu ka namicha pentichechu maljeda kadanna gaggesu egal amma yero kadanna gaggese gise giddu dan dubachu dabe amma namichi maljeda sani bodo giddu ke sanit daftara wayi senayira kanafu bahu qabana mejisuna fanki yenai deira ya danamti sanu yero sanimmo jollen daqona saturan an garu daqoni miti asifarsinen jollen ufana senan jollen jahan daqoni turan mucayon takkasha marani masije damti polira duftesin kuwan shanan daqoni turan isan salam laki gigge saran yero inni namichi dabate entana godochu dubachu da dabe kanamichi sanin boda baka kuno asiran yede mucawo wayi antana yette sanin bod imarqamechu adarashin sum sanin boda jollena ga worach keseran aqabam anjaranin qabamne
mana dah sen nature sebab macam ni je nak tu. Je kumsa kaya, yero sen mal ni yero kerana gegesan mal jenis sen yero nu yero isan ini sani duga ni kerana gegesan numo mata kenyal kawan ni, jek kenyal kawan ni, abah kenyal samira kenyal tu, ni kerana gegesan na. Garagarum masa sahaja agar tu sebenarnya, ya ubah ye insurance datu, insurance jenis sen yero nu yero isan ini sani duga ni kerana gegesan mal jenis sen yero nu yero isan ini sani numo mata kenyal kawan ni, jek kenyal kawan ni, abah kenyal samira kenyal tu, ni kerana gegesan na. Garagarum masa sahaja agar tu sebenarnya, ya ubah ye insurance datu, insurance jenis sen yero nu yero isan ini sani duga ni kerana gegesan mal jenis sen yero nu yero isan ini Enyu fakat ini lala macam tu. Kuni roga dia deh, yang kuni moro dumfatin tanah itu, nummo kadangna dage gisi nih tu. Sani pikir nugu dani polis ini sture tu. Sani fikah falama tu re. Sani boda ni dam nih tu. Anu maya mami dia kanar raga njuru mas game fanis, dakwa mas gabung fanis. Sineri kenyu tu rani, uji rawa uji sa tu rani rosani. Sani boda saati nanno shanit kanta kanta itu kuya. Nano saati jaya rotau baraton undiju, garanya ada tidemu, kafe rodeman berata nama-nama sedih timan isanje tu. Ida mukisan. Eh, ini mami Julian pada kanabalabal fight amani roitan. Barato ta rosan nano kuma sagali jira, kuma sagali sankesa, kuma turba fui ortodoksi tu re. Eh, yau yerosoma enggal mesin aye tu, enggal mesin itu daboni akabau. Eh, ada rasin jarra ma keradion kafe. Is mana kita awas ada das jarera dabo kenyai ro kursi san bahasa dari ro somasan namu tarik aligis gargaru dan bataskan abadias gargaru dan wan sunuang kota buf embek kama inwartiun darat teru suning gaya fandri sanimbo baratan undiju lu fechu nu galle deka furtama junturre akabane dami sanimbo dem bane bane mo gar inwartiun demne chu nak barabar musa inwartiun demnu demne Bakku masan ada rasa di sana tempat sesuatu itu baru mungkin nama kau berani. Bakka sana itu baratan, bakka hun daraju, jirat ama galas sesaba me, bade ada rasa dari rajira, bade sana itu nama nano nama kau berkumpul rasa ni kan tau, baru mungkin nama farfan na kegisaga, bulcin sama tu ma biro ayah logo bezit dema me, sana imboda inis mojol baratu tadu bisa itu, bakka galak anak boda antikon rawa tamu ini, sana imboda demni salam argiu. Saya dalam tempat sekarang salam argi ujira polisi pedagi duri, aciti barom sekian nama abang kini sabu na barom nama sis erga ada bersani maka galatif fatani juli ya unu tu kau daros ani umri dani si ala sani niau wanti suni sakar rawat amni soba akat es duga kantani nama cis ya nama suni senduf nai cut nama magalam gidu kanar rakan ufeda kan bi ala rakan ufesin juru ya rosani sis kan jamaat es Wanti isan fidani sinjuru, wan ada teh jiram tokos kanu fenjuru, kanu gua cudan jerata magalas itu. Wanto ni hara tani rodufan, akam itu ferakai gua. Misal ini boda wagga saden universiti san kesa turut baratun universiti pedau kini mau poli nan jerata magalasan, wan baratun tunjat wan uga ada san rafuran ni, wan unda yuan isan jalan dagu gua kamera ni hero. Bataskanas, ijar ramus, yero tajajelis, yero ayana wagas, wanda yu, by inna leadingis kampuratan jolle university yero santurani, zan ke sayau, anis barakati argat dengir yero sanje cuda fingkas. Guda galatu ya tega sena guda da, namu teh cuda fikis mau jolle ya imora bekanif, hunde bekum sati ya imora. Kalau langsung gudat jura, raga guman hingjira, saudan hingjiru terita nak terita, wanita kuni duti mula ta. Luka ada jolin, mentar turuk setahu hadu kes jalan kes semua, ya imora kes jolin beratan jekum saka samar malit afi mitigaru. Aman thay sani af yero, luguman ituari gamanida, itufken nida kanaf nukaf tif sabar lara lugumani. Me yero kamu tifai dalam mudaf, kegawas ini tu mana lah sejak cigaru seiran ki hidut abah in farka kaba, aman thayin kasualu. Sana bodi hafti aman madar jurta. Kisumau tajajili sana bodoh juru balas cadu fati, ama malah rezeki tajajilan hujan di leki ho malfakata. Sani boros universiti rayau, engkau ibu fami, godina balik ti magala goro tera madam itu re, wajira gali adem sa gali sa sabiratin tu re, jenano jasa di kofono jeda citti, sani boros jira dangkara magala adulalas liban fe. Liban mau agak toko, engkau jadi nembur magala bishof tu wajar magali gali, wajar mau tu mana no agak sedih hujat dentore. Turuti karena kerja tiaw, tajajila walda kul kul lota aku ma moral rabeh, galin jerang gama, tajajila walda kul kul lota kerja ti tajajila jerai tu.
Guddaa galatoomi habtee maalan dhagahee waa'ee keetii habteen iddoon inni ittiin galleen jiru keessumaa hoo tajaajila mana kiristiyaanaa keessa lakkii bakki kun aniif hin ta'u ani iddoo kana seenu kana hojjedhu hin jedhu hojii idilee isaa irrattis akkasuma kanaaf haala akkamiin yeroo fayyadamee tiqixa kanaa akka ta'eef miidhimma kana gaafadhu naan jedhan akkamitti ol sii ga'e gaa'illi jira tajaajilli immoo. Tokkoyyuu hamma nama rakkisuun beekamaati bakka hundatti akkamiin jiraatte haftee hin rakkisu. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo mooraa irraa eebbifamnu Abuna Barnaabaas dhufaniiti jetti tokko dubban Yerusaalem moo yoo siin dagadhe kitaaba qulqulluu faarfannaa Daawit boqonnaa 136 irratti kan jirutti jira. Jechi sun yeroo hundayyuu na wajjin deema yeroo waadaa yeroo san gallu jecha sana yeroo dubbannu waa'ee bataskaana keenya guyyaa guyyaadhaan yaadu akka qabnu ishee yoo daganne immoo itti gaafatamummaan akka nu keessa jiru abbaan keenya yeroo san waadaa nu galchisanii turan jechuudha. Saniin booda egaa hojii addunyaatti hin dhufeen booda waldaa qulqullootaa keessatti baay'inaan tajaajila kan eegalee naan magaalaa Dullaalaa irratti mana Dullaalaa irratti sanbata maariin baay'inaan hin hundeeffamne turre. Mana mana irra deemuudhaan sanbata maarii galmeessinee koorsii afaan oromoodhaan akka eegalu taasisnee irraa ijoollee obboleewwan naannoo san jedhan Salamoon Abbaayyeen Xilaahuunfaa kan jedhaman jiran ijoollee barsiisota turan naannoo sanii isa qofa osoo hin ta'in immoo sa'aatiin isin dhaabbatamu ture immoo tsiggiin isin dhaabbatamu ture mana mana irra deemnee namoota guguddoo dubbisneet abbootiidhaaf ega qindaasee irraa ega sa'aatii irraa bahaniin booda kan afaan isaaniitti kan nyaata akka qopheessan gooneet. Saniin booda sa'aatiin akka dhaabbatu qindaaseen yeroo soomaa akka qaddasamu tsiggee maariitiin akka dhaabbatamu namoonni naannoo san jiran tajaajilatti bataskaana irratti akkan tanaa jedhan hojii guddaa hojjenne turre koorsis immoo ijoollee baadiyaa irraa gara magaalaa dhufanii barumsa addunyaa irratti yeroo baratan kutaa 9:10 ture yeroo sanii amma garuu 12 ture ta'eera koorsii afaan oromoodhaan isin kennina turre jechuudha koorsii isin barsiisna barumsa addunyaa isaanii irrattis immoo akka ciman immoo. Wal bira immoo bataskaanumattis immoo barumsa addunyaa ingiliffaa maatisii fiiziksii keemistirii akkas ijoollee fillee akka isaaniis barumsa addunyaa isaaniittis akka ciman taasisaa turre jechuudha. Yeroo tajaajila kana gaggeessu tajaajila waldaa qulqullootaas hin geessisna sanbatta maariis turre sabakaa gubaa'ees taanee tajaajillaa jechuudha bakka sadeen hin tajaajilla waldaa qulqullootaa keessatti hin tajaajilla sanbatta murtiitittis uuduudii galagala galgalas faaruu qochisuudhaan koorsii kennuudhaan. Sabakaa gubaa'ees taanee immoo dabalee immoo bataskaanni yeroo misooma irratti immoo adulaara irratti tajaajila isaanii gaggeessina. Gidduudhaan garuu BPR mootummaan BPR baaseet yeroo BPR sanaan waajjira galii keessaa tokkoffaan bahe calalliidhaan jechuudha. Gara magaalaa bishooftuutti dhufe jechuudha guddina argadhe. Bishooftuu eegaleen boodas akkuma dhufeen waldaa qulqullootaa hojii raawwachiisaa kutaa misoomaan ta'e waggaa lamaan booda walitti qaba. Waldaa qulqullootaa wiirtuu bishooftuu ta'ee bara sanuma keessa immoo sabakaa gubaa'ee bataskaana kidaana biratti beekamtuudha. Waggaa 3 kutaa misoomaa ta'e waggaa 6 immoo itti aanaa sabakaa gubaa'ee ta'ee tajaajilaa jira. Tajaajila san keessatti magaalaa bishooftuu keessattuu tajaajila hedduutu geggeeffameen waanuma ijoo ijoo kaasuudhaaf keessattuu waldaa qulqullootaa wajjin wal qabatee bara 2006, 2007 fi 2008 taadiso manaaf kan sochiisan wajjin wal qabate hin beekamaa gaa waldaa qulqullootaa waliigalaatti iyyuu hojii guddaatu hojjetame jechuudha. Akka magaalaa bishooftuu osoo hin ta'in akkuma lugaatti akka asirraa kaasee aga Dirreedawaatti sochii jiruyyuu hordoffii gochuudhaan wantoota maaltu raawwatamaa jira uummata dammaqsuudhaan barumsa kan akka beekan ijoollee sanbatta maarii leenjii kennuudhaan ofirra akka eegan. Mana amantaa isaaniis akka eegan gochuu irratti hojii guddaatu hojjetame jechuudha. Leenjii kennuudhaan jechuudha. Awdamirratti irrattis leenjii hin kennina. Sanbatta maariis galgala bultiidhaanis hin kennama. Kun hojii guddaatu raawwatame. Inni biraa kaarikulamii hojjechuu wajjin wal qabate. Kaarikulamii mana barumsaa dilbataa wajjin wal qabate. Kaarikulamiin intanaa jedhu hin jiru ture. Kaarikulamiinis akka hojjetamu barsiisota yuunivarsiitii. Adaamaa irraas Finfinnee irraas waamuudhaan kan ortodoksii ta'an kaarikulamii irratti akka yaada kennan barumsa walfakkaataa akka baratan jechuudha. Kan baadiyyaas kan magaalaa keessa jiranis hojii sanarratti hojii guddaatu hojjetame. Kan hojii wal qabate immoo
yang biak kama aku mana no romet baru mesti fano romo kena ujul kabate yang kena gudat ura malu jatuh kama ni baru aku dah kumala maafi shandretti projek itu kau jenny turre projek itu sumarin ni misoma kendai bertaskan abadi atif kanjut one study of case akaba ini tokofan lelawa wangela fano romo lenjisu lama fani mo dalam tanah no sanira ada koni kahani bahasu mari kita bahasu kanjut ini sada fani mo bertaskan abadi akan cuci fana itu angkennya budget rawan teh misoma anak kau dan di tu kucu kanjut projek itu kenda bertaskan abadi atif kanjut untuk kita sadin kan duga lah kanjut projek itu sanis organan tu leh cudan projek itu sunmo agam mati itu fufaira, agam mati dah ko bercita tafan romo nanu ibafi digdami ways bani ranci cut jasa deset kela afuri rata cuda ini jal kawat dre kela dama nanu sanira ti barato bercita ta digdami sediau lenji sani kesetiau nanu saati di balama fi afur tamishan lenji anje cuda turbe turbadan sambatati kavi sambatu gudda. Bulti dah lenje ani, perumusan kan? Jika berita nimbod, jasa dia nimbod, ni ibu fomun cut. Mana lubuma, ana ada atin, lika kani bakasan jurun, tianota bataskana, godina ras ufanit, yero ibu fomun je cut. Lalamanit, cualalamanit, ibu fani, bataskana bataskana rata tajaj jela kagigisan afani sanitin, ada nanu sani, mati sani beratuan, acuma tuan bulanif acuan, konnas wang kawanif, bakasan terakun jurus gadanis gemacut anis semua wali terfanif, tajaj jela gudak kekenan ini kegifam ini lama fani. Ya baik innan dak unin dalam tanah no miti baka berarat ufaniti yo rakun ada das kau di sana dia mana aw nama wan tani fitu dalam tanah mo konnas waning amnif minda ni sana argatan tika wan tef jerenya sani ogan uraf tu kotul fata itu sani minda cahala argatan kerana galat dia mutra sunimo batas kana tajajil batas kana dam kuta baik innan jujur kunimo hedeki gudda turu. Kanamun solve gochu daf, ya wiro korono sugegefu bataskan ni kudafur kedasin wagagu tu ngegefu. Adu ayana kofa banam ti bataskan ni korono gegesine keseti rosan bataskana shanta milama ture badi arrechut magala kesamus adetur. Ama iru ama nanu turbata ma gaira ka ana dat kofan kasa chut. Ana sanimboda mal tu tae bataskana sagal rakku hama keseran koranne. Shoki kedus Mikael Chalaba kedus Lasi Dere Madani Alam Tangku kedus Gurirtu Bakajo Fi Gulbo kedus Gurgis Kanjiram Gara Zukala Sani Batas Kanunikun Rakoha Makeswan Jiranif Marigita Bakasanit Akakacaramu Mana Lubo Mawajim Mariani Akakacaramu Godami Minda Sani Sabakagu Wain Cina Akakafal Waldang Kulkulo Tamo Cina Akakafal Kanamu Tol Totar Karsisa Sabudan Baratto tamu wan alkan ufatani bulan. Galgal bulti dam baratan. Guia guia barum sa dunia sani baratan. Mati sani zin konanin tajajulu aramaramu dan hodi tiksu dan jolini gargaru. Galgal mati marisi sudan sabakagu ayret ummat atas kanarat marisi ni. Galgal ufa acu bulan jitu. Mati tokotok acu magalanya kebaran tiji perban. Lagi barum salamanu baratun sani fayeda. Barum sa dunia sabaratani isini sa agar garani. Galgal kofan wahya majulle kesenjene. Undi sanu fedi dan Nuwa mana tokotoko kita tiba kabat askani fagota itu mana nama tak kristana tulu beratan je cula. Sanggut culaan nanno dah kono ta turbatami ilama tu beri cula. Batas kano ta segelan kana raya cula. Dah kono ni kuna miru ama kan kesi ta esjira cula. Gaya lara uhati. Sangkes samu nanno dah kono ni jamu. Gara dabra libanu segalanya, amma mergitan na barat airani. Nanti singgar gara arah itu, nanu maut as kanjiran, kasum amma maut agurgis kanjiranis, lima agurgis kanjiranis mujan toku jira. Kuni amma ayau in lal tay itu, jira masa bayi nama titola ayau hugansi nanu sanjuru jule bayi itu jira angka fakinya nda kumbrano admas, nda kumbrano tadasa skibigwe mas tawabraya kanturi. Yada kana kan, fidan. Numu karaisa nuta garti san sanira de mudan ujin kun rawota mejira dabalata nimu karaifu kasis gali sani tinisa kof dandan ujiba yeto jetemechu aka manababra horatan konna ka qotatan huris kangabisan kanorti sanisa kaya kanakana ujechu dan yaw betaskani badia akof dandis uji gudda to jeta dabalata nimu
በተስካኑን መጋላ ከሰጅረን በተስካና ባዲያ አከታጃጅለን በተስካና ባዲያ መጋላ ቶክ ከባዲያ ቶኮጂን ሊንክ ጎቹዳን ሰንበተማሪን አከ ሰንበተማሪ ባዲያ ሰንበርሲሱ ስብከታ ወንጌልን ሶክንሙ ኢሳን ስብከታ ወንጌል ያክን ሰበካ ጉባኤን ሲሙ ኡፈታኝቱ ነው አተቅዲሳትና ከገርጋሩ ወደንዳም ሞቀርሲዳን ኢሳከክን ከነከነስ ሊንክጂን ወጀተሜ ኩኒስ ባዬ ከናው ገመገመቺሱዳ ወጂን ኩናው አከወልዳ ቁልቁሎታ ተቆፈቶን ጠይን አከ መጋላ ቢሾፍቱት መነሎቦማው ጂኒስ በረቶተ ተኩማ ሰንበት ድልበታው ጂኒስ ተውዳን ወልዳ ቁልቁሎታ ባቂናንም ኡመታስ ከካሱዳ መጋላም ቢሾፍቱን በይከማ ኡመታው ጂኒስ ተኩታኔ የው ቀርሺ ጋፈኑ ስኑከነኒ ኮንኩላታ የው ጋፈኑ ከነኒ መነሳኒዩ ነመመሪሱ ዳፎገን ሆቴል ሆቴል ፈን ርሳና ጋንታን ቶሚዮ ጋ ከምብራስ አከፈኔ ተቶ ከፈልቲ ተኩማሊ ወልገይጊ ሱደንዲኛ ወልትዱ ፈኛ ጋሪ ቀምናው ኩንያው አኮልዳ ቁልቁሎታት ኩኒሲያው ሆጂስ ንንንቀባይቹ ሆጂ ዱንፋክያ ወጀረ ሞቱማ ከሳገባ ኢምቦራ ዳበታ ዱንፋ ከሰት ትጋፈተማ ዳበታ ሳኒዲ ሆጂ ግየረትሲያው ኢምቤከማ ያው ኩማ እንተናቲ ዮ ተጃጀለ በተስካናን ቀባዲ ገልገል አችቲ እንተናን ጀዲ ወክንሞ ኡጂ ሰዓቲ ደበለታ ከነ ኡጂ ግየ ፐርፌክትሊ ነው ጀዳ ኢምቤከማ ወጀረ ከይሰት ሲሰጩ አኑ ወጀረ ራዋፊ አጣሙ ነው ኪን በተስካና ደሚቱ ኪንሞ ተጃጀለ ወይቀበ ማሌ ዋማሌ በተስካ ኡጂ ራናፉ ወደማቹ ኡጂ ጅራዴ ሲምቤከማ ጀዳ ኡጂ ከግረት ዋን ተኮለ ያው ዋን ዱበት ጀዱም ይችላል አማኑ ማደኖ ጀዳ ሀገማት ያው ወጀረ ሰንከይሰት ባይ አቦቲን ወጀረ ሰኒስ ዩሮባ የገዲሱ ዳፊስ ገረ ወልድ ተጃጀለ ወልዳ ቁልቁሎታ ቲስ አከገረነ ገረ ወሊገላስ ዱፍስ ጋፈተም ይቱርካናን ዱረ ሌተሪ ወይስ ገልቺን ጁር ገዲሱ ዳፈዴ አቲ ወጀረ ከናው ገዲስ አንጩፈይ እንደማ ያደነምቺ ቹ ቢየ ካናዳ ራንዱፈይ ነምቺ ና ወልቲ ዱፈይኝ ጁሩ ሆጂ አኒስ አማለ ጋራ ዳኒስ አማለ ክርስቲያኑ ማስ ያበከው እንደጥይብ ሰማችሁ በተስካና ቆፈተቶን ጤን በከው ጂቲስ ማቲኬ 36 ሰበከ 36 ይብሰሙ ቀባ ከነብረት ሲያው ተጃጀለ ሰበካ ጉባኤስ ሁጁ ውዶ ተጀተ መነበሩም ሳጃረራ አማ ኩታ ሰዳን ኩታ ሰደቲ በርቺሳ በተስካና ክዳና በርቺ አፋኖ ሮሞ ዳኒስ አፋና ማሪፋ ዳኒስ መነበሩም ሳሳኒስ ቦርዲስ ታኒ ቦርዲ ዳኒስ ኖግና ሰንበት ትምህርት ቤት ሲስሪፍ ካሪ ሙርላሚ ካሲ ካሰንጀራ ካሪኩለሚ ከሰጥሞ አፋን በተስካና ካንተ ኢጂኒስ አካች ከሰጥ ቀበታሜ ኢጆልን ዳይሙ ማራይ ጋለኒ በተስካና ከሰጥ ጊዜ አከበከን ሴና መነ በተስካና ካደና ይሮ ከከሰን ይሮ ሰዓታት ዳበተን ይሮ ማለት ዳበተን አከፋ የደማታን አካ ይሮ ቅዳሴ ቅዳሴ ቀደሰን ቅዳሴ ሰን ከሰጥ ተጃጀለን ከሰጥ ኢሳኒስ አከየርማና ጭሚና ነካከ ጊሰን ተጃጀለ በተስካና አካፍ ኬስ ኢሳን ኬስ ሰገልጎች ውረት ሆጂ ጉዳቱ ሆጂ ተሚክ ይጭዳፍ ጉዳ ገለቶም ሀፍቴ ድጉማን ያደብዳኑ ካሳርታ ተጃጀለ ነው የሮባ ያከ የሮ ሀፍቴት ተጃጀለ አከ ተጃጀሉ ቀብኑት የሮ ያንኑ ሙለታ ተጃጀሉ መቶ ኮሌኑት ከነሜ ሺሌ ፊጣምበው የሮ ረከኑ ነገራ አቴገሩ ወልዳ ቁልቁሎታቲስ ተጃጀለ ጉዳቱ ሲያርከጅራ ሰነቦዴሞ ሰበካ ጉባኤ ዳን ሁጂ ጉዳ ኮጅቻ ጅርቱ ሁጂንኬስ ይፈሲ ባሃ ነሞኑ አርገኔዱ ቢዝነስ ዱግማን ከነሁንዳ ዱጋኑ ባሃጅረን ኤጋ ክርስቲያኒ ዶ ዱማካሚቱ ኤኙማን ኢሳ ክርስቲያኑማን ኢሳ ከነራ በለቄ ፈሙተ ኦቀበ ሰነሞ ስራ ከለቲ ዳን ካን አርገኑ ነቲ ፈካታ የሮባ ኤማልቱ ሙላታ ዶ ሁጂ ድሌኬኛ ሰበባ ተጃጀላቲ ኔሮ ሚድ የሮ የሮ ይሳ ጀላሳ ማኑኒ ሙላታ ሳንተውን ቀቡ ነምኒ ዶዶ መከሚቱ ወንተ ቀበቴ ፊጣም በሄ ከና ሙሊሱን አማለ ክርስቲያኑ ማቲ ጀኔ ተመና ጉዳ ገለተው ሚሀብቴ ሆርሶተ ከኛ ከኖርዶፋ ጅርተን ቆጲ ገላ ሰንበታ አመሞ የሮን የሮ ሰገንታን ኬሱማ ሰንበታ ሲምበረቀ ቀብዱዳ እጋ ከነረ ቱርቲ ሳሳ ጅሩ ሀፍታሙ ወጂኒ ጅረኝ ሳራ ዋሂድ ዶከ ቀየበቻ ጅርተን ሆማ ሸኪ ሂንቀብኑ አመስ ሰገንታ ኢሰው ጂንቀብኑ ሂንጡሙር ኑፋና ቱራን ፌራዱ መከኛ በረተሜዳ ሄጋ ወርደተ ከኛ ዴቪኒ ዱፍኔ ጅራ ሀፍቴ የሮጥቆ ዱዋ ሲፋና ቱርቲታሴ ኩታለ መፋ ዳን ተሩበን ከወላ ገሩታ አራፍ ገሩ ጋፊ ጥምራ ኮ ቆፈሲ ያጋፍ ዱቲ ኩታለ መፋሳ ተሩበን ከነቲ ፉልታ ሀፍቴ ማለ ነገሄ አርጋቲ ነመዱሎም ቴሚቲ አቦቲ ለሲንጀቹ እንደነኒቲ ከሩ ጃርሱ ማዳን ቤከምታ
keessumaayyuu ijoollee waldaatiif dubbifixaa taatee jaarsa biyyaa taatee akka gaa'elaa walitti hidhaman waa hedduu taasiftee jirta. Sanirratti illee gaafuma tokko illee qaana'ee hin beeku habteen dhaqee gaafate. Qaana'ee deebi'ee hin beeku garuu yeroo jaarsummaadhaaf deemutti wanta isa mudate wayiitu jira. Mee jaarsummaa kana waliin maaltu si mudate jedhi gaafa dhunaan jedhan. Wanta isa mudate yaadattaa habte maalidha? Dhugaa dubbachuudhaaf yaa'u jaarsummaan yaa'u ani baay'inaan baay'ee wanti kun yeroo baay'ee nutti deddeebi'ee dhufe maal inni namoonni guguddoon jaarsummaa gaa'elaatiin alattis yeroo walitti bu'an akka walitti araarsinu yaadota akkanaa kana akka walitti fidnu nu gaafatan jechuudha. Abbootiin luboonnis akka mana lubummaatti yeroo kaasan ani umri kiyyaama naannoo waggaa 37 yeroo laallamu garuu magaalaa Bishooftuutti akka nama guddaatti kantanaadhaan maal inni yaa'u tokkoffaa nama wajjin walii galuudhaafis baay'ee yeroo natti fudhatu jechuudha. Dabalataan immoo guddinni kiyyas maatiin kiyyaa'u bal'aadha maatiin baay'inaan abbaan kiyyas jaarsummaa akkanaa kana kan raawwatu dhabatas kanattis baay'inaan ni yaa'u. Sanbatee isin dhugaa wajjin deemaa turre jaarsummaa tura baadiyyaatti hin beektaa sanbatee tura. Jaarsummaa guddachaa dhufe. Yeroo jaarsummaa isaan geggeessan san yoo sanbatee wajjin deemtee ajajii isaan jaarsummaa xumuran san eegdee deemtaa. Bareeduma san dhettaa. Dabalataan immoo akka naannoo Oromiyaatti hin beektan namni guddaan yoo karaa si qaxxaamurus nama guddaa san dabarsuu qabdaa. Yeroo tokko obboleessa kiyya wajjin yeroo deemnu namoonni guguddoon dhufan fardarra taa'anii ani xiqqaan ture yeroo isaanii. Akkana yeroo deemuudhaan dubbatti na harkisee obboleessi kiyya hangafni kiyya jechuudha. Saniin booda namoonni guguddoon sun abbootii sun bu'anii fardarra marga muranii nutti kennan marga jiidhaa jechuudha. Garam deemtanii jedheen obboleessi kiyya gaa'ela kadhachuu deemna marga kan abbaa keessatti kenni jedhanii isin haa guddisu ijoollee eenyuutti ijoollee abaluutti jennanii nu eebbisanii deemanii saniin booda mana dhufee namichi sun dhimmi sun yeroo baay'ee deddeebi'anii hin taaneef turre. Guyyaa san garuu inni sun milkaa'ee ijoolleen kee akkana godhanii isin abbisu jedhanii abbaan keenyas nutti hime jechuudha. Kanaan boodas akkas godha. Nama guddaa yeroo dhufu yoo nama guddaa haasa'u isin caqasuu qabdanii karaarra soo dhufe nama guddaa dabarsuu qabdanii ija keessan gallabsachuu qabdanii zim jettanii nama guddaa wajjin ija keessa isaan gallee kuni gaarii miti jedhanii gorsa abbaan keenyaa jechuudha. Wanti sun yoo si wajjin guddataa jechuudha. Manni amantaa ammoo kana si developu goote jechuudha si barsiisti. Jaarsummaa keessatti yeroo tokko obboleessi wayiitti jaarsummaa wayii deemne. Jaarsummaa deemneetti mucaa Gizaa Horiisaa jedhamu tokko ture. Gizaa Horiisaa Malaaka Tsahaayii turanii mucaan tokkos ture. Booda maatiin isaa waa'ee sanyii isaa kaasan warri mucayyoo jechuudha. Mucaan kun eessa biyyi isaa sanyiin isaa hoo maal inni jedhanii nu gaafatanii mucaan na gaafa sanyii isaa. Sanyiin isaa eessarraayi jedhanii nu gaafatan. Yeroo nu gaafatan ani saniin booda gaafii deebisuun barbaadeen dhugaadhaa sanyiin isaa kiristaanaa sanyiin isaas immoo sanyii hin banne kan kiristoosii saniin booda kiristaana qulqulluu ta'uusaa qofa beekna. Kanaa fudhadha inni fudhatan isaanis baay'ee gammadan saniin booda jechuudha. Qeesinis ture achirraan jechuudha saniin booda dhumarrattis yeroo barumsa kennamu barumsa guddaa barannee. Kanaan boodas yeroo jaarsummaa keessatti namni kan wal fuudhuu danda'u wal fedhuudhaan wal jaalachuudhaan malee sanyii wal barbaaduudhaan waan ta'utu akkanaa waan lafarratti hafuun kana giddu gala godhachuu akka hin qabne jedhaniiti fakkeenya kaasaniiti barsiisanii. Wantoonni akkanaa si qunnama baay'inaan naannoo gaa'ela 16-17 yeroo umrii kanatti deemaa jiran yaa'u muuxannoo baay'eetu jira yookiin immoo. Taatee adda addaatu raawwatamaa ture baay'inaan yaa'u yaadachuu sin dandeettu. Guddaa galatoomii haftee dhugumaan turtii bareedana wajjin taasisaa jirta. Kutaa tokkoffaa keenya kan irratti haa xumuru torban kutaa lammaffaatiin deebiin kan wal agarru ta'a. Hordoftoota keenya turtiin ani haftaama wajjin taasisaa jiru kutaan tokkoffaan isaa kan agammaa hordoftan fakkaata. Waa hedduu isaa hin kaafne torban kutaa lammaffaa isaatiin. Wantoota hafan hunda kaafne kan isin biraan qaqqabnu ta'a. Har'aaf garuu sagantaa keenya kanumaan goolabna. Amma torbanitti torban milkii isiniif haa ta'u nagaa nuuf tura.